Kunoo tanan jaga. Kunoo tanan jaree hulaa qab hulaan qabatee miyyoo gara hulaan qabatanii hulaan qabatanii yaa. Rabbiin takka tiyyaa tana isin hin mudin yaa obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagaa qabdanii jirtanii jajjabaattanii. Alhamdulillah. Alhamdulillah yaa obboleeyyan kiyya. Eegaa akkuma agartan waan hin ta'e egaa biiftuun garuu siiriin ishii natti hin qabattu inshaa Allah rabbi malee rabbiin jiru numan jedhanii wahi gattaa. Harka kiyya kana akkasitti ulaa ishiidhaa gizeen dhaqee qabadhu obboleeyyan kiyya. Harki akkanumatti huluma kati tuquu fi harki dhoosetu mana keessa fiigee harki achuman narratti qabbanaa'ee harki kuni. Kun garuu nagaa na qaba. Harkuma kanaan hin gize duraa ulaa tuqee harkumti kanaan na keessa fiigee wayyaadha amma alhamdulillaahi. Waa hundaa'u heeruma numa jedhan maaliin jedha waan hin jiru hin qabu garuu bakkan itti taa'u hin qabu akkan itti taa'ullee hin qabu. Wanni olii gad na gussaa wanni feetellee yoo narra taa'i siin jedhanii maan teenya naan jettan yaa obboleeyyan kiyya. Garaan nan teenya. Garaan akkamitti na taa'a? Garaan nan taa'u bilaal kiyya ala jiru. Garaan nan taa'u jechuu har'a odoon du'ellee du'allee filadheetuma waan feetellee odoo ishiin na gootellee. Humaa qophaa'eetumaa fi wama feetee waa na gootu jeetin tiyyarraa baheetuman deemaa jechuu ogguman akkatti bahee deemu kanaawu. Waa fayyaadha jee. Ee hin deemu jechuudha obboleeyyan kiyyaa bilaa kiyya boodatti jiruun naan hafnee jeetuman deemu jira. Inshaa Allah yoo rabbiin kiyya bilaal kan keeni argatta jeessinuman argadha. Oluu baasuu dhiisanii makara isaan qabanuun agarree obboleeyyan kiyya. Achuma seenetin manuma biiftuu san ol seenetin sila sheenaa baaji'eeti. Ani akka feete naa haa gootu makluuqa kiyyachii gabbaafadha jeeti duraanii taa ilmoo tiyya meetillee harki kunillee sinaa qabuun tolu gattaa'e. Ho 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 baaba ho ho ho. Yaa obboleeyyan kiyya takkanaa tanaa mee du'aa umanaa godha. Waan biraatifi miti ishiin ammaan tana bal'oo kana kasilaa na bira dhaabbatu sanillee bal'oo sanillee na jalaa wanni ishiin gattaa'e taa'e o o o baaba wanni ishiin na jalaa bal'oo sanillee qabsiifteef maalumaaf wardaa bira dhaabbataa jettee akkasin na jalaa qabsiifte salleedhaanuma baay'inillee inshaa Allah mee isattillee du'aa inaa godha obboleeyyan kiyya tiyya daran tana yaachifte. Ta bal'oodhaa tana yaa obboleeyyan kiyya bal'oon nama hundaaf dhaabbataa na qofaan dhaabbatu garuu takkaa rakkoon irra geessee hin beektu rakkataa furuu maleedha. Har'a immoo tiyya irratti innillee isallee rakkoon irra geessetin rifachuudhaan odoon olii gad fiiguu ofillee tanarra bu'ee jechuudha hin dhiisu gaayi waan feetellee yoo na goote ulaa ishii sanillee naa bani jeetin dadhabe diineen ulaan sunillee keessumaan cufaa fakkaatti malee ulaan sun. Keessan cufaadha malee namni keessa jira qulfiin irra hin jirtu yaa obboleeyyan kiyya taa'e yaa ilmoo tiyya nan gubinii taa'e ree baaba taa'e yaa yoo tiyya taa'e garaa kiyya na hoo dawaa kana nuti giiba taa'e taa'e reena usii taa'e na jira. Obboleeyyan kiyya takkanaa tanaa du'aa'ii naa godha eessattin dhaabbadhaa kara itti dhaabbadhuutu hin jirree bakkan itti dhaabbadhuutu hin jirree garaa na obsuutu hin jirree obseellee waa takka. Sabrii godhe hoggan jallee bilaal kiyya ka ala yeru garaan nan sabbaruu ka'eetuman fiigaa rabbiin bal'oo kana naa baasu. Tanuma bal'oo tana ammaan tana tan nama raachuu jirtu faraqaa tiyya. Haya maallaqa sanillee qabaadhee achii gadi hin baasu ishiin maallaqaan ol darbite wardaan maan qabdu jechuuf inshaa Allah numa baay'in. Oromoo guutu jira. Oromoo bal'oo inni bira dhaabbatu ta rakkattu. Inni bira dhaabbatu jira taa'e ilmoo si qabuudhaan toluu ree baabaa kiyya taa'e taa'e. Oromoo jira obboleeyyan kiyya inshaa Allah numa baasan isa numa baa numa baya koottu baabaa kiyya koottu ho hodhu koottu ho ho koottu baabaa kiyya nan cinqinii koottu ayyoo tiyya ho taa'i na dha'u hin deemin ifiifisi ah wayii ma hunoo mataa dhoote koottu Wayyaa rabbi harka tokkicha kanaan si fuudhuun tolu yaa ilmoo nan gubirree yaa obboleeyyan kiyya. Mee du'aa manaa godha ilmuma tanarraa hunoo harkinuu na callisee garuu rabbi malee rabbiin jiru rabbumattin hunoo dawaa kanas namaattu naa kenne namaattu namticha tokkoottu narraan fuudhe sheekaa je'ee miyyoo geelee tiyyaa takkaa dawaa kana naa fide dawaadha. Ifitti rigii naan jette sheekarraan sii fuudheette. Mee gaafitti riga ganama sadiifitti rigeette kanatti harka kan kee kanatti katti dawaan hin beeku ani waan gurraattii fi waan ka da'immaa hin beeku bo'an. Koottu ilmoo. Na wayyeessa wayyaa'ee alhamdulillah na wayyeessa. Ammaa ofitti rigeetin jira. Edas ifitti rige. Wayyaa'eetin jira akka gaafa guyyaa sanii sanii miti an a'uuzu billaahi mina sheeyxaan irrajiim je'eetumaan guyyuma sanuu ani wanni ishii waa takka nan gootu annatti hin qabattu ofirraa illee hin shakku. Hin shakkulleedha. Ani siiriin ishii tun natti qabattii je'ee inuma qalbii tiyya keessatti illee hin shakku obboleeyyan kiyya. Rabbii haaliqa yoo rabbiin hin beeku gaa rabbiin kiyya natti hin qabsiisinii inshaa allah a'uuzu billahi mina shayxaan rajiim la hawla wala quwwata illaa billah lazim gattaa'e taa ilmoo tiyya kunoo akkanatti kana hunda keessa ifriginaan jetteetin kana hunda keessa ifrigee wayyaa'eetin amma asirraa akkana gadoona wayyaa'atu malaala asitti gadoona deebi amma haga ciqilee tanarraa Haga ciqilee kanarraa gaddu na dhukkuba amma obboleeyyan kiyya. Akkana na keessa deema haga ciqilee kanarraa gadi. Guyyaa san kanuma guutuu keessa na fiigee kana guutuu narratti hadoochee hujaa kana guutuu narratti hadoode. Rabbiin kiyyaan sheexaana ishii natti hin godhini. Sheexaana ishii qaaliin natti hin qabsiisinan. Natti hin qabsiisin kanumaan of shukkuumi naan jette qaallittiin kanumaan of shukkuumi taa'i baabaa kiyya. Kanumaan of shukkuumi naan jette waa takka sitti hin qabattu waa takka rabbumaan qabaa miskiintittiin rabbi qabdi. Rabbin qaba wanni ishiin deddeemtun illee natti hin qabattu ani rabbi natti hin qabsiisin obboleeyyan kiyya. Taa'i baabaa kiyya. Kun akkanatti hoggan kana fitti dibee jee hogga laalan akkanatti na keessa dhoosee na keessa deemu akka waan qabbanti na dhooytetti na keessa deemu sun hundi na wayyaa narratti hadoodee na wayyaa wayyaa alhamdulillah numan fayya. Numan fayyaa waa takka wanni ishiin na gootu hin jirtu natti hin qabattu wanniin ishiillee. Kunoo laal duraanuu kana hunda keessa guyyaa san na deeme amma immoo hanguma ciqilee kanaa gaditti na dhukkubu jira malee alhamdulillah. Alhamdulillah natti hin qabattu an siiriin ishiidhaa ishumatti deebiti ishumatti rabbil aalamiin ishitti haa deebisu. Rabbiin ishitti haa deebisu buleeyyan kiyya. Siirii ishii rabbi natti hin qabsiisin hin qabattu natti inshaa Allah ilmoo tiyyattillee hin qabattu. Abbaa manaa sanirree kiyyaa sanillee ishaa Allah rabbii wajjiin bal'oon hoo gabbeellee gabboo baatullee rabbiin naannesseetuma galchee siirii ishii san dhabama irraa haa godhu yaa obboleeyyan kiyya du'aa inaa godhaadha. Ilmoo tiyya tanaaf hin garaan nan teenye. Ilmoo tiyya tanaaf hin mala wallaalee akkatti mala dhabee achii achi fiigaa obboleeyyan kiyya waa hundatti calawtaa. Karaan itti dhaabbadhuutu hin jirre akkan itti taa'uttu hin jirre mana kana keessa taa'urra. Shaaruma tanarra deemuu naa wayya jeetin shaararra deema obboleeyyan kiyya fiifuu maraadhe qalbiin tiyya bakka takka nan jirtu. Fiidiyoollee maaliif martaa warri jettanilleen obboleeyyan kiyya fiidiyoo maruu baadhee yoo nin usee cal ta'ee mana kana keessa taa'e furmaatan qabu obboleeyyan kiyya waa takkallee furmaata isinummaa kanarraa yoon furmaatan argadha namni kun walirra waa beeka. Jeetin obboleeyyan kiyya ol ba'ee waan har'a qunname waan har'a na mudate hunda fiidiyoo isinii mara. Yaa obboleeyyan kiyya mee du'aa manaa godhaadha. Wanni biraa tanaa gootan hin jirtu du'aa'ii maleedha. Inshaa Allah. Harka kiyyallee waa takka nan ta'u inshaa Allah waa takka nan ta'u. Nan naaffanne nani sosso'a inshaa Allah. Wanni ishii natti hin qabattu an. Dhoosatu mana keessa deemee akka qabbanatti gizee saniif. Mucaanis waan kana shakkee Waan kana shakkee biiniin baananis ani har'a shakkee sodaadhe je'eetuma mucaan na jalaa didee wanni sodaatanis wanni shakkanis beektee namatti taati. Wahoo ati waan takka sodaattee shakkitee shakkitee kanumatti jette shakkii teessan rabbiin useetuma sitti qabsiisa. Rabbiin natti hin qabsiisan an garuu waan shakku waan sodaadhu hin shakku. Hin shakku yaa rabbi jeetin tawakkalna alallah yaa rabbi tawakkaltu jeetuman rabbuma kiyyaa wakiila naa ta'e jee deema haran deemu hundaa'u waan kanan ta'aa jee murteesse micaan guyyaa san numatti murteesse biini nu obboleeyyan kiyya waan har'a ani huluma jeetuma deemee koottu naattu qaatin tuyxu jeetin akkasumatti dura ta'uqee akkasumatti harki kun narratti du'ee Inninis gaa rabbumaa shakkisiisee rabbumaa beeksise wanni shakkan namarraan oolamtu akkasitti natti taateetu shakkiin isaa sun hin shakkin boo hin sodaatin deemanuma jala hin galu manatti gali mana keetitti yaa wardaa dhiisii jee na kadhate illee inni haalan na kadhate hanga namni waa nama kadhatu odoo waan birallee taatee garuu rabbiin kiyya hamtuu natti hin goone inshaa Allah waan takka hamtuu hamtuun hammeenya Rabbiin kiyya kunoo gaa ga'e naa haa jiru tanuman itti jiru tanuu hamtuun tanarraa hin jirtu kalaas baabaa kiyya rabbiin tanumarratti ga'e ga'ee je'ee narraa haa guutu obboleeyyan kiyya gattaa ishii immoo kiyya maal laal gizee gizee akkana kanatti dhoosee na keessa deema gizee taan asumatti fayyaadha gizee taan asuman na keessa ka'ee akka nama qabbanti dhooyte tarka kana keessa na deema ho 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 baabaa kiyya ho ho. Oonan alaafin yaa ummaa tiyya kalaas. Yaa obboleeyyan kiyya takkanaa tanaati mee du'aa manaa godhaadha. Mee gaa rabbiin kiyya na dandeessisee obsa naa kennee yoon akkanumatti gaayya tiyya duraa bilaa kiyya dhabeetis. Rabbiin sabrii naa kennu. Ee sabrii imaana isaatiin rabbiin kiyya naa sabbarsiisu akka nama du'etti bilaal kiyya waan hin cuun qabu. Gaafa ofiin fedhe rabbiin kiyya gaafa naa galche ilmoo tiyya numa naa fayyiti inshaallahi. Isnii rabbii kalaqaatiin anumaaf fayyiti. Isnii rabbii kaaliqaatiin bilaal kiyya naaf galaa naaf fayya. Inshaa Allah abballeen numa fayya je'eetiin yaada. Rabbi irraa abdiin murani. Anillee rabbi naa fayyisu ilmoo tanaafuu harka tokkicha kanaa waa takka garagalchuudhaan tolu. Obboleeyyan kiyya du'aa'ii naa godhaadha. Rabbiin kiyya balaa siiriin deemtuun siirii biiftuun deemtuun tana rabbiin biiftumatti haa deebisu jaadha du'aa'ii itti godhaadha. Rabbiin ishumatti gara haa galchu. Ee waan ishiin deddeemtuun tana sheeyxaana muka ishiin deemtuun kana falfala ishiin biyya isaa irraa deemtuun kana ha biyyarraa baatanii asiin dhufte kana rabbiin biyyuma isaanii saniiti itti haa deebisu biyya ishii san ganaadhaan achitti ishii barbadeessu taa'an gandi keenya barbaadu jira gandi isaaniiti achitti barbadaa'uudhaa taa'anii. Barbadaa'uuf ta'an isaanii isin mee du'aa manaa godhaa waa hundaa'u rabbiin naa sirreessu ilmoo tiyya tana rabbi naa mul'isu obboleeyyan kiyya isinitti illee dheeressu yaaddottanii jeetu manarraan ta'an. Khalaas baaba khalaas khalaas ayyuu khalaas khalaas ammaa khalaas. Ee ol ba'ee gaa obboleeyyan kiyya du'aa inaa godhaadhaa na jajjabeessaa na bira dhaabbadhaadhaa isinillee rakkoon keessa jiru kana numa gartanii rakkoon tiyya rakkoo teessanii anaa wajji cinqamu jirtan naa wajji boo'u jirtanii. Rabbiin na gammachiisee isinillee haa gammachiisu rabbiin bal'ollee gataa baasu rabbiin si haa furu jaa obboleeyyan kiyya furmaata rabbumaa furmaata qaba. Inshaa Allah rabbumti furmaata isaa fidee bal'oo sanilleedhaa keessaa gabbaase. Anilleen ilmaan isatti galee innilleen odoo tiyyaa fiiguu kana ta'e tiyya tanallee na furee rabbiin kiyya. Isallee naa haa baasu du'aa naa godha obboleeyyan kiyya isinittillee dheeressu ilmoon tunillee. Na cinqu jirti kunooyi ilmoo tanas qabbana keessanis olii gannan deemaa manattis dhiisee nan deemaa laydaa qufaa hunoo furriin akka keessaati. Akkatti na halaakutti jira mee gaa hordaa rabbiin keessaa si haa baasu ja'atuma du'aa naa godha obboleeyyan kiyya qaalii fi gaarii Oromoo. Waan hin ji'uun qabu waa takka. Wanni isinitti dhaammadhu du'aa umanaa godhaadha. Isinillee cinqee isinillee fitinamtanii obboleeyyan kiyya rabbiin kiyya mana taa'ii manni karatti mana taa'utu hin jirre. Kara itti akkan itti taa'utu hin jirre ilmoodha garaa keessaa na bahe obboleeyyan kiyya gaa isinillee ni beektan. Ilmoon hidda onneeti. Inshaa Allah bilaal kiyya rabbi naa haa mul'isu. Rabbiin oofatuma manatti si haa fidu jaa du'aa naa godhaa mee rabbiin oofatuma bilaal kee manatti si haa fidu jaa yaa obboleeyyan kiyya gubadhee rabbi isin gubini. Rabbiin takka tiyyaa tana isin hin mudini yaa obboleeyyan kiyya du'aa naa godhaa. Mee cinqame hono ilmoo tana wajjilleeni. Amma hunoo harka kiyyaa ilmoo tana naan qabu fitinaa argeetin jira fitinaa na godhee mee du'aa naa godhaadha. Obboleeyyan kiyya nagaan naa turaa gaamee hangan gammachuun isinitti deebi'u inshaa Allah.